ድል ሊሆን ነው። ድረስልኝ፣ ድረስልኝ። Ni viidiyoo isii baase makiinaan hin deemu jira. Rabbiin adagaa kanan haa galchu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kan yoonani viidiyoo amma isii ni ul agarree waan viidiyoo. Viidiyoo qullaa dhaabbatee akka haadha garaa beetti dubartitti ergeestaa. Normal ነው jetti jaarti. Wallahi ni warakkanne rabbi naa fuudhu. Allah yaa rabbi rakkicha akkama kiyyaanta. Kofla dhiisaa rabbi sodaadha. Dila kofla kan dhiistanii yoo taaptaabi deebistanoo. Taaptaabi koobbilinki deebisaa gura Maanni? naasaa eegale kofaltanii rabbii jaa. Namichi viidiyoo qaba. Viidiyoo akka inni itti erge irra ol keen isin garsiisa. Riyaalitii inni itti waraabe hundaan isin garsiisa. Karaa cabxeenaa. Wallah waan bayyaan viidiyoo qaba yaa Oromoo viidiyoo dhaabbatee waraabee dubartitti erge. Uuuy! Wanni mucayyoo noormaala jetteeniif waatu jira. Guys tap tap ara family tap tap godhaanii naasawaa. Namni waan bayyaan jaamu kuni horiidha. Sheekaa miti kun. Kun sheexaana. Sheexaanu sheeku sheexaani kun. Namnummaan booniyyee akka viidiyootti waraaban barsiisee Mahammad Bayyaan. Mahammad Bayyaantu dura viidiyoo waraabee hiriyyaa booniyyeetti erge. Boniyyeen viidiyoo Mahammad Bayyaan laaltee laaltee deebitee qaadii qoreetee waraabdee ergite. Gaafa Oromoon dhuftee gaafii gaafattu wanni booniyyeen noormaala jettee dubbatteef inninis viidiyoo waraabee lafaa qaba nu ergee jira. Kanaaf anis waraabee kaamong sonii Ameerikatti ergee kuni waan haaraa miti noormaali jechuunis kuni waanuma jiru waan narraan bahee miti jechuudha. Maama Bayyaanii isa waa quraana qara'uutti hin jirtan iddoo margaza onnee keessatti margaza iimoo keessatti abbir nama hedduu. Dhugaa kun kisaaraadha. Ishi viidiyoo inni kunoo isa kam ishi? Isa kana immoo eenyuuf waraabdee ergite? Kanatti of nu jibbisiifte wallaahi lazim. Qincaabii kana wallaahi na alfistu ummat. Tokkoon sheekaa jee dabbayitiin narratti dubbadhu kana. Akkam fedhetti nan baasee jaartii biyyaa wajjin haasa'u asirratti. Akkam fedhe namni Akka feetani garuu akka feetan balaan isaa immoo kunoo akkas gargar ba'uu ta'e. Arra dhugaa dubbachuudha keessaa kaasee sitti akka hin dhaabu hin beeku dubbii kiyya. Maaliif waa tokko wal bartanii gaafa wal dhabdan hedduu tokko Badaa. nama dhaga'ama. Kan walitti nama Dhugaa. kutus rabbuma. Kan gargar nama baasus rabbuma jedheetuma sabara garuu haa ta'u malee hedduu tokko na cimee. Badaa jabaata. Badaa jabaata wal dhabuun. Hedduu tokko jechuudha. Maaliif immoo bakka isarraan wantoota hedduu baradhee isarraan namoota hedduu baradhee isarraan waan hedduu bakka waan hin beekne baradhee jechuudha. Kanaaf har'a kana yeroon isa dhabu baay'ee tokko na dhaga'ama. በቃ በጣም ማለት ነው baay'ee tokko ለማንኛውም ani hedduu tokko si jaalladha hedduu tokko si kabaja iddoo guddaa siif qaba. Olmaa ati naaf oolti kaffaluu hin danda'u. Si dhabeellee jiraachuu. In jabaata, badaa jabaata. Isa malee akkamitti jiraatta? Badaa jabaata wal malee jiraachuun. Balaa kana aarii immoo kan fide viidiyoo keessan. Viidiyoo qullaa argitantu balaa kana aarii fide. So amma akkam wayya kash? Akkamitti isin araarsina? Atis friendii biraa qabatteetti jedhamaa jira. Isaanis kan biraa fuuchuudhaaf amma. Warri mana isaaniin jalaa diiggame mana amantaa jala dhokachuu barbaadan. Ibsishaan immoo maa inni? Ibsishaan immoo ni kaayidhatee mun fuudhe jedhamaa jira amma. Ani kun koo giraana dhibaa jira. Namni dhokateetuma qopheeffatee nyaataa jootuu nu waamin. Maa inni kun hojii akkamii hojjetaa jiru ijoolleeni? Ishi itti fufi meeti immoo. አልሐምዱሊላህ አይኑን ባይኑ ላየው በረካ እንዲንቧቧ ሐሴት እንዲሞላ እንበል ነቢ ነቢ እንበል ሰለላህ ጀማል ይላለም ጀማል ይላለም እንግዲህ ተቀበል የፍቅር አዝማሪ ታጥቅ ያለው መውደድ ታጥቅ ያለው ሱሪ ሁሉም ላይ ቢያበራ። የዘውጃቸው ባትሪ ሲታደሉ እንዲህ ነው ለጌታችን ባሪ ፍቅር የለው ዳኛ የለውም መርማሪ ልብ ላይ Na jedhee dasi haa jedhu warri dasiiti anaa fedhu ka isin shumtan hin shaaramu mina kaakalaalamu. Salam alaikum Husseiniya, salam alaikum Husseiniya, ka isin shumtan hin shaaramu. Namni akkasitti qopheeffatee nyaataa isin harka cabaccabaasin. Eshi dubbiin kun immoo dhugaadha moo sobaa kan jedhamu ilaaluu qabna. Dubbiin kun yoo dhugaa ta'e baay'ee baay'ee itti dallanna. Yoo soba ta'e immoo uummatuma keenyatu rakkina qaba. Mee afaanuma maakiirraa dhageenya. Namatti qaanfatanii miti wanti post silaa post hin goonu. Anis nama isatti qaanfadhu miti post hin goonu kanallee hubachuu hin dandeenye jechuudha. Mee nuti nama feemasii kana maa dhoysina mee gisee yaaddan silaa dhugaa taate. Insha Allah yoo rabbi jee obsa ammaa miti ganaadha. Hai jira kamii bar. Ishi namni Namni haasaa meeqaan maalii aaraa jira wallaahi Haasaan namni namni dhugaa haasaa si hayi akkasii maakii eessaa akkamitti fide? dhoysta Ishi maakii bakka maali inni inni naan taa'aa jennan jiru meeqaan na kun bilbilu jira nama bakka meeqaan wal mushurraan taa'u lolchiisaa taa'aa jira jirtan gurraachi. guys firaa fi aaliidhaan Bakki wal inni taa'aa lolchiisaa jiru kun jirtanii mee immoo bakka tasgabbaa. mushurraan teessu taa'aa jira amma. Kanaaf rakkina kan nutti fide nuu kan amanuu dadhabne beeku. Bakka mushurraa maal ta'a? Mee ilaala bakka mushurraa taa'aa jiranni. So miizeetii jedhee meetii jechuudhaafis hin rakkanne beeku. Uummanni keenyas baay'ee tanidha. Mana riifata. Uummanni keenya na riifata badaa. Aadaan sargii keenyaa immoo isteeppii tokko kaffa waan jedhe natti fakkaata. Mee viidiyoo kana ilaala. Aadaa eessaati meemee? Aadaa naannoo kamiiti? Aadaa eessaati? Nutti himaa adaraa rabbi. Jarri beektan nutti himaa. Achi siqeeti ija kee qabii. Jarri miizees ija jaraa qabaniiru. Jarri miizee durbaas ija jaraa qabaniiru. Isa maal godhaa jiran kun? Achi siqi bicuusi. Aadaa eessaati meemee? Akkas wal dhungachuudhaa jedhanii ija walii kan akkas qaban aadaa naannoo kamiiti? Koomantii irratti naa barreessaa. Koomantii irratti hin barbaada. Miti malee. Waan barri fide maal dubbatu miti danda'uudha malee. Ituma haasofnu bakka gisuma hariinuu maal dhageenya gadda gurguddaa dhageenya dhugaa rabbicha. Har'as gadda guddaa lama qabna. Miimii gadda kana keessaa mucaan kun ilmoo ofii ilmoo ofii ilmoo ofii ilmoo ofii irratti bareechaa dhagaa ilmoo ofii irratti waan inni godhe haasa'uu hin danda'u waan meemee jormarraa dhagaa. Inni nama ajjeesee amala 7 hidhaa ta'ee taa'ee bee taraa takka amma durallee anaa dhalee mucaa tokko mana keenyallee gubee af jee amata 4 hidhamee gaafas annaaf inni hedduullee wal turree waan akkasii amala walii barrellee hin qabnu akka ammatti bakka gizee dhufee walitti deebinee tumamaanis bakka maal osumaan juutumaan arrumarra boruu tola jechuun itti deddeebisu jira malee. Ani bakka ani amaluma isaati malee ammaraatullee hin jiru nashiishis ni fayyadamaa farsoos ni fayyadamaa bakka waan hin fayyadamne hin qabu inni. Jechuun nama ajjeesettu amma dura. Nama ajjeesee amala 7 hidhaa taa'ee bee ani eegasuun ijoollee lamaan tanarraa dhalate. Okay jechuun si dura nama ajjee erga inni nama ajjeese booda walitti dabalamtan moo osuma waliin jirtanii nama ajjeese? Egaa wajjin jirru buusan ijoollee sadiin irraa dhalee osuma jirru bakka namaa wajjin lubbuun namaatti badde nama amata 7 ganni hidhamee hidhaa ba'ullee taa'ee isee eegee afgaamee arrabaas baruu qaceelachumaatutti na deebise malee inni baalagummaa fi baxaanummaa uumamarraa qaba. Duuba ati doorsisaan si doorsisee waliin jiraatte moo akkamitti waliin jiraachuu dandeessee akkamitti ilmaan 5 dahuu dandeesseef? Baa dubbachuudhaaf bakka ani warra keenyarraayis na muree abbaa kiyyarraayis na muree Alii Saabaa keessaayis na baasee yoo na biraa deemtees bakka takkaa jiraachuus hin dandeessu. Asii mitii Keeniyaallee dheexullee jiraachuu hin dandeessu akkaan asi bulchetti bultaa jechuudhaan haala kanallee akkaan hin gadi hin baane magaalaallee inni dhaqee inni dhufu Abbaa biyyaa galchi. Ala abbaa biyyaa galchi abbaa biyyaa galchi. Hayyee. Ee bakka hedduu cunqurfamaa akkanarra gaggeessee nama bira tokkollee dhaquu na dhoorkee warra keenyaa wajjin adda na muree silisii warra keenyaatis narraa muree bakka hedduus akkana cunqursuu ture inni. Yoo deemsellee jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Dubbiin dubbii ulfaattuudha. Hayyee amma inni dubbadhu maawwee. Egaa feetee osoo hin taane sodaa lubbuu isiitiif lubbuu isii adaanuu fi wajji jiraatte osoo hin jaalanne ilmaan kanaa irraa dhalte jechuudha. Eega mana hidhaa amma 8 hidhamee bee booda ilmaan sadii dhaltee mi Yaasmiin? Lama. Ee lama dhalte bakka sodumaan jiraattee addaan muree haadhaas biyyaa baasee haadha isiitiis obboleessaas kunoo Jamaal ni jira. Beenziila mana rabee nibrata cufa gubanii gubee akkasii haadhallee biyyaa baase jechuudha. Sodumaan jiraatti magaalaan dheeyxu nuti walii hin agarru. Waan haramaa isan keessatti zeeroantiif zeerootti wal bira dhaqee ilaalu isiisnis na biran dhuftu. Maaliif jiruu siitiif ni ajjeesa yookaan fira siitirraa muree sodumaan wajji jiraatti malee jaalatteeti miti ilmaan kana karraa dhalte beekuu qabdan Oromoo. Hayyee Yaasmiin amma haati isaa ilmoo tantee qabdee baddee jirti. Ilmoo tantee ta gudeeddamtee tana akka ilmoon isii irratti hin murteeffamneef qabdee badde moo maaliif qabdee badde? Egaa inni oguu san hin dubbatiin hin dubbatiin egaa rabbi nu haa sattaru maqaa mucaa badanaan jette. Inninis yoo warra waan rabbi isa nyaachise haa nyaatatus akka rabbi si godhatee silaa warra keessan hojju si adda si mure hidhamuu Akkuma dhageessan egaa ilmoo ofii dhaleeyyii namichi kun gudeedee jira. Waan dhaga'u nama jibbisiisu dhugaa rabbichaa waan dhaga'u nama jibbisiisu kana qofaa miti ammas kan biraa dhaga'a. Kan biraas meemee dhaga'a. Oduu baay'ee nama gaddisiisuuf baay'ee nama rifachiisu dhagahuuf kan baay'ee nama surursu. Mucaan suura isaa asirratti argitan kuni haadha isaa fi abbaa isaa haala sukkanneessaadhaan albeedhaan qalee osoo miliqaa jiruu to'atame yookiin qabamee jira. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf bara akkamii keessa akka jirru namaaf hin galu. Harka maaltu haadha qalaa? Harka maaltu haadha qala? Harka maaltu abbaa qala? Harka maaltu aalbee haadha ofiitti fudhata? Harka maaltu aalbee abbaa ofiitti fudhata dhiiroo bara akkamii keessa jirra? Haadha osoo beeloftuu nyaachistee guddiste. Haadha osoo daartuu itti uwwistee guddiste. Abbaa miila qullaa deemee itti uwwisee guddise. Akkamiin ajjeese akkamiin harka maaliin aalbeetti fudhate? Wanta nuti dhaga'aa bulluu fi wanta nuti argaa bullu daran baay'ee nama rifachiisa, daran baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo araara isaa nuuf haa buusu. Wanta jennu hin qabnu. Bara akkasii keessa jirra. Orotaa bara akkasii keessa jirra. Abbaan ilmoo ofii gudeeda. Ilmoon abbaaf haadha ofii ajjeesa. Maa inni garuu maaltu ta'aa jira? Qiyaamaatu ga'aa jira moo? Dhugaa rabbii nu dhibeera nu bakka. ጅማ ልጅ ነኝ ጅማ ጅማ ብዬ ስምሽን ስጣራ ሰላም ደግነትሽ ውበት ቁንጅናሽ ነው ከውስጥ የሚበራ መሳቅ መጫወት ልምዳችን ነው። አቦ ጭንቅ አናውቅም ልባችን ንጹህ ነው። የጅማ ልጅ ከነኩዝ ነበልባል በፍቅርም ማንንም ያስንቃል። ሐሜት ምቀኝነት ተንኮል የማይዘራ የጅማ ልጅ በየ Eenyunni dhiirri? Dhiirri isa kami? Adara qoqoy viidiyocha irra deebina. Dhugaa rabbii viidiyocha irra deebina. Irra deebina viidiyocha. ስጣራ ሰላም ደግነትሽ Viidiyocha irra deebina Orotaa. ከውስጥ የሚበራ Dhugaa rabbii wal biraa akkasitti hin darbinu. ልምዳችን ነው። አቦ ጭንቅ Eenyunni dhiirri eenyunni durbi mee natti የጅማ himaa. ልጅ ከነኩዝ ነበልባል በፍቅርም ማንንም Natti himaa ያስንቃል። mee dhiirri isa walakkaatti ምቀኝነት keessan akkana ተንኮል kolfisiif. የማይዘራ የጅማ ልጅ በየ አንተ የጅማ ልጅ አይደለህም። የጅማ ልጆችን አታሰድብ። አይደለህም። የጅማ ልጅ አይደለህም። አንተ እናውቃለን። Dhugaa rabbicha ati ijoollee jimmaa bakka hin buutu ati. Mubaarak Musammaa waan ijoollee Arsitti inni dalage wallaahi yoo laaltan ajaa'iba gootan jechuudha. An Arsiidha dhaggeeffadhu Mubaarak. Dhageesse an Oromoo marti natti ol qixa. Mucaa tokko ka kophaatti qaban tokko affanee sagalee isaa gona ol baasitin dubbadhallee ijoo mucaa biraatti qabanii jennaan jiijii kiyyaatiin አዲስ ሰው ለምን ታመጣለሽ ነገሩ ልትበጭብጪ ነው jee achirraa moderator qaba ganna darbe guyyaa san dheengadda jechuu nama 25 irratti. Maali Mubaarakiin kun ganna darbe jeetuma itti dhiisan maali mucaa sagalee mucaa kanaa ukkaamsuu barbaade jee keessan illee itti erge viidiyoo san jechuudha. Jarri mucaa tokko ijoollee lameen san malee mucaa tokko qaban ijoollee Oromoodha jechuudha. Mucaan isaan qaban sun ijoollee Arsiiti. Ni dubbise keessan. Mucaan sun ni ba'a. Mee Mubaarak mucaan kun lubbuun haa du'u. Rabbummaa mucaa kanaa baasu waan ati ijoollee Arsii kanarraa qabdu takka takkatti ol gaafatu teenya jechuudha. An gaafa tana dura bar ijoolleen Arsiidha nama jeesuu deema maarree jansan kijiban see bara. Wallaahi hafarsoon faan diqaadha kun akkumatti bakka nama biraatti orgense. Shira ati qabdu. Mee viidiyoo tana ilaala. Viidiyoo tana ilaala. Ilaala. ማለት እኔ ጋር ያለ እና ሌላ አንድ ልጅ ነው ያለው። አንተ ሩቅ ቦታ ነው ያለህ? ለዘር ያዕቆብ ነግሬዋለሁ እኮ፣ እኔ ጋር አንድ ልጅ ነው ያለው ብያቸዋለሁ። መጀመሪያም እኮ ማታ እነዛ ልጆች ሊታዩ ቀን ላይ ነው እኮ ያሳየሁት እኔ እጅ ላይ ያለውን። እኔ አሁን ከከተማ ወጣ ብዬ ነው ያለሁት። አሁንም ይህንን ለማሳየት ነው ነድቼ የመጣሁት እንጂ እነዛ ያሉበት ከኛ ይርቃል። ሁለት ልጆች፣ ልጁ ጋር ደግሞ ስደውል ስልኩን አያነሳም። ምን እንደገጠመውም አላውቅም። ለራሴ Maal jetti viidiyoo tana keessatti? Namaddii nam tokkoo jira, ijoolleen lameen bakka ta'e jirtu bakka biraati. Odoo viidiyoo tana arguu kana hoggaa achirratti waliin fidanii ehee yaazunna bakka ሁለቱን ብቻ ልቀቁልን jedhanii maallaqa waliin guurratan jechuudha. Akkasumatti immoo hoggaa ijoolleen keessan dhuftee natti himtu, mucaan kun keenyaa kaarsiidhaa rabbumaa jee sagalee nuutee jedhaniiti ani gama kiyyaan natti namni dubbadhee share copy link godhaati nama maraa waliigaa itti live seenaa live irratti sun eeggadha. Maa inni Mubaarak, maaltu godhamaa jira amma? Qoy, biyya alaatti maaltu ta'aa jira? Dhugaa rabbichaa oorota, biyya alaatti maaltu ta'aa jira? Ituunuun beekiin maal godhaa jirtu sin? Asittuu manni bicuu siillee nagaadha hoo, akka keessanii wal nyaataan jiru. Maa inni isin uummata akkas wal ficcisiistan? Mee viidiyoo wardaa qullaa siitu ba'e jedhani. Haala na hinuma kolfina malee waan biraan haasofnu. Mee viidiyoocha laalla. Viidiyoochuma naa laalaa mee. ጌታዬ ድረስልኝ፣ ድል ሊሆን ነው። ድረስልኝ፣ ድረስልኝ። ኧረ እባካችሁ ዝም አትበሉ፣ ዝም አትበሉ እንጂ ተንቀሳቀሱ። يا عم وصلت بتاعك على Viidiyoo kana immoo kan baasee Sabriinaadha jedhamaa jira. Sabriinaa isiidhuma keenya. Sabriinaa isiidhuma keenya. Isiidhuma Sabriinaa Jamaal keenya. Isiitu baasee jedhamaa jira. Meemee isiirraa immoo maal jetti meemee? Isii gaafanna meemee. Sabriinaa, situ baasee viidiyoocha kana nutti himi meemee. Viidiyoo isii baase makiinaan hin deemu jira. Rabbiin adagaa kana haa galchu. Islaamummaarraa kaafirummaa na haa kan yoonani. Viidiyoo amma isi ni ul agarree waan viidiyoo tan amma miidiyaa irra jirti jaanis, wallahi miidiyaa irratti isin agarree, silkii irratti isin agarree. Islaamaan isii galee namni hundinuu wal kabaja malee namni wal sodaatu hin jiru. Rabbiin islaamummaarraa kaafirummaa na haa kannu viidiyoo wardan jetturraa quban qaban tana dhugaan jirtu. Immoo silkiin isii na bira turtee jiru. Ani private isii keessa kani waan inni itti seenuufis hin qabu. Sababaan itti silkii isii keessa seenee goroggoruus hin qabu. Islaamummaa Akkasumaan irraa kakatiin si kaafirummaa na haa amannaan. kannu. Namni na beeku hundi na beekanan. Xiqqoo hagaruu firii xaafii takka ilma namaatii hamtuu yaadeen beeku, fuula duraaf illee nama yaaduu miti. Naafi wardaa wanni waliin nuuf hin jirtu. Ibsa laal Sabriin haroo kullee siif himee bara. Qoy qoy, taragaaggaa haasaa. Naman viidiyoo kiyya itti ergu dhagaye laal na dhagee. Qura'aana yaa qaba itti jette. Laal Qura'aan amantii bar nuti siif himee bar, namni hattaa hin siin jee bar, mana keessaanillee bar sitti haasee, mana murtiitillee wal geessee, Qura'aana wal qabachiisee firdii walii kannaan siin jee bar, sii galee. Siif hin Naafi qabadha. ati Konfidensiin qaba. Akkasuma maaliif dhiirana viidiyoo kiyyatti erge waan hin jirreef, nama nan janajjanee viidiyoo ergeef waan hin qabneef, si galee, silkii tiyyas guyyaa takkaaf nama kanneen waan hin beeneef, Quraana baraatu rabbii sannaa qabatteetiti viidiyoo kiyya namni itti haa bo'aaruun rakkoon hin jirtu. Rakkoon qabu immoo yoonii fi ani akka ati viidiyoo amma ati jettuun ani agaree or ani miidiyaa irra baase. Addii kana kakachuun barbaachisu bakka maa maa inni. Inni. Obboleettii tiyya, waan takka waan isin jedhu qabu. Immoo galata ilma namaatu kana waan takka isin hin jedhan. Thank you Amma so much. dhaggeeffadha, Sabriina dhaggeeffadha, Waardaatis dhaggeeffadha. Galataa miti, roobullee soo jinaasee bar Sabriina. Hatta anillee Isa amma maal dhaggeeffatama bas? Laal akkan siin jeen Wanni qaba. nuti barbaannu allaa dhaggeeffadhu. Xaafin miidiyaa ijoo waardan viidiyoo ofirraa waraabdee maammadatti ergite moo bilbila ishiitu kana biraa baatee qofa. Himtee jirti bara, akka viidiyoo namatti hin argine isin jette. Ani ammoo viidiyoo Ani bara yoo Harkaan ijaa banaa keessa buuse. Irra jiruu kanatti. Waa'ee jaalalaatu wajji haasee qabaatee miidiyaa kanarratti wal barannee jechuun, hatta nama takka wajjin sin jaaladhaan je'eenii qabaate sagalee wajjin jala godhate akka muuziqatti kanaa miti, yoo kabiraati illee jiraate gadaa dhiifatu. Viidiyoo Snapchatiin waraabee mataa kee dhaggeeffachaa Warda, dhageeffadhu mee. Wardaa teenya, akkin jeeti, namni waa irraa badan jan diliin isaa hedduudha jan, dhageeffadhu, namni waa balleesse Narraa diliin badde isaa takka takkaa jiru jan. Viidiyoo ni beektan, viidiyoo Snapchatiin waraabee maaltu narraa bade? Dhageeffa, wardaa, dhageeffa amma xiyyeeffadhu. Viidiyoon kun balaa meeqa akka inni fidaa jiru jechuudha. Silumaa viidiyoo qullaa fi maaf of waraabdaati? Barbaachisaadha viidiyoo qullaa ofii of waraabuun. Maaliif jechuun maaliif barbaachise viidiyoo of waraabuun qullaa? Barbaachisaadha Oroota. Barbaachisaadha jettanii hin amantu? Dash itti fufna nu maaliifu? Ayyaalii ayyaaluu ayyaalii ayyaaluu ayyaalii ayyaaluu. Yoshin diddee nyaara guurte kan biraa qayyaruudha kan biraa qayyaruudha kan biraa qayyaruudha. Yoshin diddee nyaara guurte kan biraa Kan biraa qayyaruudha. Kan biraa qayyaruu daa kan biraa qayyaruu daa. Qayyari qayyari adoko qayyari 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 waaqota qayyari qayyari adoko qayyari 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 adoko. Eessa oltee yaa kenninee natu maraatee shittoo si dibee. Eessa oltee shaaminiinee shu'atu maree shutomini. Wayye wayye. Yaa binaanee Wayye jajjaba abbaate. koo nyaattee fittee Hello. ganzaba koo. Yaa kiraanee Allen kasbii koo eessa oltee ganzabee koo. Isaan tikikil. Allen allen allen. Isaan tikikil. ተቀበል። እዛም ትክክል ኦኬ ኦኬ። እዚህም ትክክል ወዮ ኦኬ ምን እዛም ነበረ? ትክክል ወይ እዚህም ምን ትክክል ወዮ አ አ አ የሳውርታ Ayyaleen ayyaluudha. Ayyaleen ayyaluudha. Ayyaleen ayyaluudha. Ayyaleen ayyaluudha. Yoo siin diddee nyaara guurte kan biraa qayyaruudha. Kan biraa qayyaruudha. Ara kana namni si dhagaa gadi qabi. Beekaa hojii jara milishaa miimee laala. Hojii milishaa miimee laala. Anu rutaan gubadheera dhugaa rabbicha miimii kana laalame. Qaama seeraa kana dhaaba. Bu'ee yoo bu'ee. Kadhatu jira baan qabta kadhatu jira. Miimee laala bareecha. Harkaan na gadhiisa. Seeraan hin qabdu. Seerri si miti abbaa fedhee kashirra jabaa fedhee. Hin jabaata maaliif jabaa? Goggoree isin haa qabu abbaas ta'u mootora isin. Abbaan as taa'u dhimma teenyaan maraatee ni maraatee yaami. Maaltu maraache gurbaan? Hin beeknu gaa bakka adeema irraa fuudhe. Garuu rakkinni maal akka ta'e hin beeknu nu. Gidee kana uummanni ofiifuu of jiraachisuudhaaf taffe taffe jedhaa jira dhugaa rabbicha. Isin rakkina biraatti hin ta'inaa rakkinni mataa isaayyuu sagaa. Dhiisaa adaraa rabbicha. Uummanni kun yeroo aaraa deeme rakkina guddaa fida bakka. Garan taane keessa gala hojiin taane keessa gala uummanni yeroo aaraa deeme. Bakka warra waliif darbinu meetuma rakkinni wayii jiraate jechuudha. Waliif irra darbaa meemi adaraa rabbi. Guyyaa tokko Maandeellaan namichi kun akkasa jibbu beeka. Kaafteeriyaa kan mana barumsaa sana nyaachuu gaafa deemu barsiisaan sun bakka tokko taa'ee jira. Maandeellaan itti hiiqeetu gara teessoo isaatti deemeetu taa'ee nyaata isaa fidatee nyaachuu barbaannaan piroofeesarri sun waan tokkotti dubbate. Mister Maandeellaa jedheen, obbo Maandeellaa jedheen, maali booyyee fi simbirroon waliin ta'anii akka nyaachuu hin dandeenye hin beektuu jedheen. Maandeellaan immoo haasaan isaa. Egaa namichi kun booyyee fi simbirroo gaafa jedhu booyyee eenyuun jechaa akka jiru simbirroo eenyuun jechaa akka jiru ifa. Maandeellaan daqiiqaa tokkoof dhaabbateetu yaade. Yaadeetu dhugaa keeti piroofeesar jedheen. Booyyee fi simbirroon waliin ta'anii nyaachuun sirrii miti jedhe. Garuu immoo jedhe simbirroon balali'uu waan dandeessuuf bakka ishee jijjiirrachuu dandeessi jedheetu bakka isaa irraa ka'eetu bakka biraa taa'e. Maal jechuudha? Atillee anaan booyyee naan jechaa jirta booyyeen si an simbirroodha jedhee deeme jechuudha. Namichi kun baay'ee aare. Mind. Mindiidha. Baay'ee itti dhaga'ame. Yeroo biraa haaloo kana ba'achuudhaaf yeroo fudhateetu itti yaadee guyyaa tokko kutaa keessatti barattoonni hundi bakka jiranitti Mister Maandeellaa gaaffii tokkoon si gaafadhaa jedheen. Na gaafadhaa piroofeesar jedhee deebiseef Maandeellaan dargaggoo yeroos. Maal jedhee gaafataa karaa irratti qarshii kuntaala tokko yookaan immoo qarshii kuntaala tokkoof beekumsa kuntaala tokko wal bukkee taa'anii soo argatte isa beekumsaa fudhatta moo isa qarshii fudhattaa jedheen. Maandeellaan kun gaaffii maalii qabaa? Meme, qoy viidiyoo kana pause goona. Isin isa kamiin furattu? Qarshicha furattu moo beekumsa sana furattu? Deebii Maandeellaatu hin dhagahin dafaa comment irratti. Maal? Maal maal? Beekumsa? Qarshii? Beekumsa moo qarshii? Bakka nan dubbisa isa comment irraa nan dubbisa. Isa qarshiin furadhaa jedhe. Kan Maandeellaa mamee mi'a dhagee. Piroofeesarri kun baay'eetti kolfe. Maaliif beekumsa, dandeettii, mala dhiisteetu qarshii fudhatte jechuuf kolfa gaa. Kolfee kolfeetu ani jedhe isoon bakka kee ta'e qarshichan fudhadhu jedhe. Beekumsa barumsa sanan fudhadhaa jedhe. Mala sanan fudhadhaa. Malli suni qarshii uumuu waan danda'uuf isan barbaada malee qarshiin fudheetitti kolfeetu kofalchiise. Maandeellaan haa kan kee sirriidhaa kan koo sirriidhaa jedhe. Piroofeesarichi akkamitti jennaan namni kan qabuun barbaadu isan qabaanne barbaada. Ani beekumsa nan qaba. Bilchi nan qaba. Sammuu nan qaba. Qarshiin dhabe. Ati immoo beekumsa hin qabdu. Waan qabdu sitti fakkaata. Qarshii immoo qabda. Isan qabne sana fudhatte. Amaluma namaati waan qabuun fudhatu isan qabne fudhata waan ta'eef qarshii fudhee jedhe. Lammaffaa ajjeesee jechuudha. Inni maal jechuu isaati? Beekumsa hin qabdu, wallaalaadha, gurraacha jedhee cabsuufi. Hin yaadin jechuufi. Wallaalaan si an wallaalaa miti isatti deebise. Namichi kun yeroo kana baay'ee baay'ee aareetu guyyaa tokko kutaa keessatti qormaata kenna barattoota hundaaf. Qormaata sana gaafa deebisanii maqaa maqaa isaaniitiin qormaata isaanii waraqaa isaanii deebisaaf. Gaafa deebisuu kan Maandeellaa irratti "idiot" jedhee barreessa, doofaa wallaalaa jedhee barreesseetu itti kenna. Maandeellaan taa'ee ilaaleetu baay'ee gubate. Yaadee yaadeetu, "Piroofeesar," jedhe, "waraqaa koo irratti maqaa keessan barreessitaniitu qabxii koo immoo kaa'uu diddanii," jedhe. Namichi maraate. Imagine. Inni arrabsuuf doofaa idiot jedhee barreesse. Maqaa kee ta'e inni immoo yeroo sadii ajjeese. Maandeellaan ilaalcha kanaan hidhamee, garafamee, dhiibamee yaanni kun isa keessatti waan biqileef caalee moo'ee seenaa hojjetee jira. Ani muummicha ministeeraa ta'uu hin dandeessu. Ati bitamuuf malee bituuf hin qophoofne. Ati xiqqoodha. Ati hin beektu gaafa naan jedhan kan kun arraba kana hunda jecha kana hunda abbaatti deebiseen karaa koon deemaa ture. Kanatu asiin na ga'e. Imagine bakka namni tokko gizee akkas mooraalii keessanitti jedhu isin kan yaaduu qabdanu jechuudha. Waa'ee fuuldura keessanii qofa, waa'ee karaa keessanii qofa namni waan barbaade haa jedhu. Namni jechuunsa waan gaarii yoo hojjettanis, waan sharrii hojjettanis, waan hin taane hojjettanis namni haasa'uu isaan dhiisu. So focus on your goal. Ingiliffatti irratti gaa dhiisaa. Dhiisaa Ingiliffatti irratti. Annaa sagantaan har'aaf qabanne kanuma fakkaata. Sagantaa biraatiin ammoo walitti deebinutti isin jaallatamtoota.